bartokko addunyaa kee keessaa yaada kootiin malachuudhaaf dhukkubbii koo dagachuudhaaf callisatti baqachuudhaaf osoon silaaluu jakoo jaamsee nan fakkii kee ofitti aansee foon koo seeratti dhiisee addunyaa koo gadhiisee yaada koo fagootti ergade fagootti qaasee yuullee tarii waaqa garaanaa raafise yuullee na dhagahee siin kan koo taasise yuullee xiqqoom ishee garaa kee naasise yookaan dhukkubbii keetirraa bilisa na baasee akka na fayyisu akka isa leellisu yookaan hamaa sababatee gargar akka hin baane walii akka nu ta'u waliin akka nu ga'u inni akka nu lamu yaada koon ergadhe ol mana waaqaa ganda malaa'ikaa yaadni koo mana waaqaa geessee ergaa koo baatattee ofii isheetti teesse bishaan jannataatii dhugdee naa deebi'uu didde ergamoota michoonfattee as deebi'uu xireeffattee ofii bakka sirreeffatte dirree nagaa argitee anaan na darbite dhumarraa nagaa isa dhumaa biyya lafaa dhaamtee atuu kootu jettee ofitti na waamte egaa namni yaada malee akkamiin jiraata harree ta'uufiyyuu humna maaliin baata anis jireenya koo dhiisee ishee duukaa bu'ee jaarraa kan koo dhiiseen dachee irraatii du'e osoo nagaa achi jiru daawwataa osoo hin jiru nan qabiinaa naga dhiisaa dhaqeen boolla wajjin ciisaa jettee yoo jiraantu iyyitee na waamtu imimmaan kee lola'u ol seenuu na dhorkee cinaachi koo bitaan falmeetu na morkee anis jaalala kee baadheen karra du'aa dhaabbee sagalee kee mararteedhaan mararoo kee na marseedhaan boossee garaa koo na raastee hirriban deebinee iyyitee na kaastee jaarraa'ee akkam badii sanaa si bira ciisetti foon koo sitti kenneen deeme siree irratti akkamiin dhufeetan qofaa koo as ciisee ati eessa dhaqxe saanduqa gogaatti maaliifis na naqxe maaliif natti qorra maafan diilallaa'e kafana akkasiin maaltu narra kaa'e nafti koo hidhamee maaf akkasiin taa'e jedhee yoon dubbadhu namuu nan dhagahu saanduqarra reeba hammoonni koo dhahu iyyee mancaraan maqaa kee ta'aa beelli yeroo dheeraa baay'ee na miidheeraa dubbiis na dhowweera qilleensi ukkaamamee idaa yaadan iyya qaatan awwaalame maaltu na dhaga akkamimmoo hin ta'a yaada koo amanee argeera bu'aasa yaa waaqa si xawwaala diigee du'aanuma kaasa eeyyee waamicha du'aarraa erga na ceesistee waa'ee koo hin callisin erga na deebiste jedhee osoo hin xumuriin qaqawweessi hamaan dachee kana raasee bubbeen gaara raasu dhagaanarraa kaase magana roobni samii bu'ee humna naa dabaalee boolla du'aa keessaa ka'ee of ilaala bakka boolla awwaalcha koo lolaatutti guute yaa du'aa na waamtee ofii keetii duute jechaa isa na gargaareef galata dhiyeessee muka jala taa'een guyyaa galgaleessee jaarraa'ee yaadiirraa
lapheen keessa cabee gaddi si dhuunfatee akka golgolooftee akka koolufuun kee akka qabbanoftee waa'een kee ergamoota waaqaa gara moogumseeraa siifan du'aa ka'e niyyuu gootumseeraa argeeras siin ala dukkanni akka nama nyaatu siin ala duutiyyuu akka itti ulfaatu jechaa ka'ee addunyaa jaalalaa keessatti ilaalaa dhibee koon of yaalaa lafa galgaleessee yeroo mana gahu ergaan takkaan arge jamaa lafa dhahu garii na baqatu garii uffata gatu wanti ijaan arge na naasise kuftee si arguun koo sammuu na taasise jaayyee as qabeechi si qabee afra keen dhabee as qabeechi si qabee sagalee keen dhabee dhuguma akka jettee anaaf bakka buute bakka koo deemte moo anaan deebisuudhaaf man du'aa seente moo anatu hadoodee anatu dubbii dhabee anatu caccabee anatu of dhabee ta'uu deebi'ee an baasii si awwaaluu hin danda'u sin eegaa deebi'ee akkan waamicha keen deebi'ee si barbaachan dhufee sin eega deebi'ee biftuu natti dhiitee ati naaf bari'ee sin eegaa deebi'ee jiraa nan dhajeessin lama nan ajjeesin jedhee lubbuu si deebisuuf osoo nu wixxifadhu bir jedheen dammaqe abjuu koo hiikkadhu.